jechuun kufaa ka'uun hiree ilma namaaf qoodamedha. Ilmi namaa erga kee miila lamaan dhaabbatee amaluma isaati. Kufaatii booree qooddatee tole jedhee fudhatee hin beeku. Bulee kee ifaaja, rooba cabbii, aduu saafaa osoo hin jedhiin rafee kee wallaansoo qaba. Ani baroota addunyaa kanarra jiraadhetti bu'aa bahii jireenyaa dhooqaa fi mirgoo sammuu keessatti kuusaa godhadhee ol kuusadheen qaba. Amma jiraadhe keessatti dhadhaabbata jireenya koo utubaan bososna ijaarrachuun keessatti faajiin taasisaa jiru ammuma akkanatti ulfaate dubbachuun natti ulfaata. Hanga humna kootii ifaa jira. Jireenyi dhala namaa carraa ta'uu isaan shakku. Ani yeroodhaaf jireenya hojii dhabdummaa kana ofirraanfachiisuuf jecha addunyaa yaadaan guutamte kana keessa jiraachuun filadhe. Guyyaa ofii koo of dhokachaa jiraachuu yaalus ofii koo rakkina koo keessatti rakkina koo immoo ofii koo keessatti ilaalaa kan jiraadhu dacheen kun dirqama gootee anaaf kaadhimmatte. Dhamaatii koo har'aa ilaalee madaa koo kaleessaaf dheengaddaa ol ba'uu fi gadi bu'uu addunyaan barumsaa akka ibichaa natti hadhaa. Hadhaa jireenyaa hadheeffadhee sunsuma gaabbii gidduu taa'e gini yaaddaaf yaaddoodhaan jireenya koo gubaa jiraadha.
Uffee! Dhamaatiin koo milkaa'ee hawwiin koo hundinuu guute. Nyaata keessaa filadhee dhugaatii keessaa filadhee gammadee natti tole. Ani keessa koo ofirraa hanfadhee akkasitti natti toleen jiraadha. Yaa dhalaku, kana dhiiga kootiin bitadhu. Tarree warra qajeelotaa isa teessifadhu. Garuu miirratu bakka si kaa hin jirtu. Ifa xiqqoo tokko agartee maal na dagatte? Ani ifa guddaa siif qopheessee hojjedhu, illee baay'ee dammaqi. Addunyaa yaadaan guutte keessaa. Wayyoo nan qorame lafa kanarratti. Yaadi kun mee gaara na baasee dachaa na buuse. Wantan keessa oole kun hundi yaadadha. Yaadi kun mee wayii addunyaa yaada. Teessee yaadan yeroo kee hin gubin barbaadaan argattu jedhamee tiire. Abdiin kutin siif ammayyuu abdiin jira.